jirtan hordoftoota Oromiyaa Saam nagaa keessanii nagaan keenya iddoo jirtanitti isin haa ga'u. Egaan hordoftoota keenya viidiyoo irraa keessatti akkaataa WhatsApp irratti meeseejii yeroo nama barreessitan yookiin ergaa tokko yeroo nama barreessuu barbaadan bifa kamiin akkaataa itti meeseejii schedule argachuu dandeessan isinitti argisiisa. Kana jechuun qaxaroodhaan yookiin beellamaan ergaa tokko saganteessitanii yoo nama erguu barbaadan bifa kamiin akkaataa itti erguu nama dandeessan isinitti argisiisa. Amma xumura viidiyoo keenyatti nu faana turaacha. Channel keenya faaraa kan taatan subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a. Yaada qabdan yoo ta'e commentiin banaadha. Hayee duraan dursa WhatsApp keessan ni bantuuni. Iddoo tuqaa sadan kanarratti kilik gootu. Yeroo kilik gootanitti as iddoo message scheduler jettu argattu jechuudha. Bakka kanarratti kilik gootu. Kana booda as mallattoo pilaasii kanarratti kilik gootu jechuudha. Bakka kanarratti gaafa kilik gootan iddoo kanarratti nama erguu fi barbaadan kontaaktii keessan sana ni filattu. Manaaf ammaaf ani hiriyaa koo amma isaanii kanaaf filadhu. Tole kana booda isin send ni gootu. Iddoo kanarratti ni saganteessitu jechuudha. Bara guutuu yookiin guyyaa nama garaagarummaa daqiiqaa 2-3 haa godhuuti. Bilbila isaa biroo irratti ergaa bilbilli gara harka mirgaa kuni kan hiriyaa kiyyaate jechuudha. Kanaafuu bilbila isa kanarratti sagantaadhaan ergee garaagarummaa daqiiqaa 4tiin isin erga. Hayyam mana faana ni buutu. Bakka kana nama 12 Desembar kanuma filadha. Har'a guyyaan nu bira Tuesday'dha Desembar 21. Haye kana okay godhee baa. Iddoo time jettu tanarratti immoo sa'aatii guute jechuudha. Amma sa'aatiin nu bira sa'aatii 22 yookiin halkan keessaa sa'aatii 10 gahaa jira. Sa'aatii kana bakka kanarratti yoo barbaadan isin sa'aatii feetan irra gochuu dandeessu. Anamaaf mi'a akka isinis argitaniif sa'aatima 22 haa godhuuti. Kana booda daqiiqaa meeqa godhu? Daqiiqaa 3 haa godhu yookiin daqiiqaa 3 godheera. Kana booda okay godha jechuudha. Ni ilaaltu. Kana jalatti ammoo meeseejii nama sanaaf ergaa waan barbaadan sana barreessitu. Ergaa sana fakkeenyaaf amma isinuma agarsiisuudhaaf bifuma kanaan haa barreessu. Kana booda send godha jechuudha. Garaagarummaa daqiiqaa 3tiin booda garana dhufa jechuudha. Amma sa'aatii 10 fi daqiiqaa 1 ta'eera. Daqiiqaa 2 ta'eera. Daqiiqaa takka tofa daqiiqaa 1 kana obsaan eeggatu. WhatsApp kanarra banee isin agarsiisa jechuudha. Akkuma argitan kana bifa kanaan seeneera jechuudha. Xiqqoo harkifatee dhufe garuu tarii kun sababa neetworkiitiin ta'uu danda'a. Bifa kanaan ergaan kun haala kanaan sa'aatii barbaadan sanatti saganteessitanii nama barbaadaniif erguu dandeettu. Bifa kanaan WhatsApp message scheduler fayyadamuu dandeessu. Bifa kanaan sagantaa barbaadan yaani meeseejii tokko kan sagantaadhaan saganteessitanii nama erguu barbaadan bifa kanaan beellamaan itti nama erguu dandeessu. Waan hordoftaniif galatoomaa.